akka qilleensa bishingaa waliin dhawutti joonsiina intal bilkeessa siibiiftuu haa bishingaa kana bubbee waliin dhawutti siibiiftuu kana mataa keessan qabeetti waliin isin dhawatana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا في وردفتوتا خبجنتوتا خين الشمار كفوني الرجاء دينا بريسي تاني كنا افتون افيفو ان بالغي دمالف خريسي وانتيتان افتون بالغو ما كسي والله انك abdu namni waan agarreta kasin dubbatu waan ijateetiin garte malee waan ijateetiin garte dubbatteeti namni kun nama akkanaati yattee dubbachuu dandeessa laakiin nama ijjite wanni ijjite siin kannin haram rabbi birattillee diliila waan agartee waan sanniin arkee ijaaniin arkee hin jenne ka dhageeytiidhaan ka afaaniin dubbatanii afaaniin dhageeyse amanin jaarsa qabdi haadha ilmaanii kamimmaas namni jaarsa geelee ifii ni fidata namni hin fidatu maqaan jirres waliin buusina maqaa hin qabne waliin buusina antanin isinii himu tanin isinii dabarfadhu daawwattootaa fi hordoftoota keenya waan namni ju'u yoo ija lameen tanaan arkan malee namni kanuma kee afaaniin jaartii nama ilmaan qabdi dhuguma rabbiitti ilmaan qabdi ilmaan siitiif dalagaa dhayti dalagaa irraa dhufti namni kuni akhi gabbaa amma faaxeen ta'e isiin haasoytu isiin jirre mana dhufte jechuudha yoo namni kun isiin jirre mana dhufe badii dalagu jira badii ni dalagaa ilmi namaa odoo jaartii namaa taate dhala wandalaa illee tahumaan qabnellee yoo taate laakiin namni tokko ilmoo qabaate ilmoo ofiitiif yaada malee badii biraa yaadu badii takka yaadu saniifuu daawwattoota nama kabajamtu siseeneeftuu bira wanni dhayxee jettanii jettan taate nigaa wanni na buutee dhugumaan badii takkallee nagarre isii jaarsa namaatis fuutee isin agarre anna gumaanin wajji nyaannee wajji dhuynee walaa abraahimii walaa iftuudha namni immoo namarra kaaya keessaafuu faaxeen badii jirti faaxee badiirraa dhaabbadhu hin dilaayin diliin seenin kamittiin talti dhalaa takka haa obboleetti jaartii obboleessa isii gaaza wanni itti naqaa baanziilaan itti naqa afaanii huni jaa ilmi namaa afaanuu sinjuu afaan dhufee afaan sinjuu'an irraa dhaabbadhuun taasisuun haadha ilmootiin dalagatti jechuu kiyya numa gabbaateeti numa wallaahi dhaabbadhu bilqiisa dhaabbadhu santal bilqiisa jettu san intal bilqiisa qasaman siibiiftuu haa bishingaa kana bubbee waliin dhawutti siibiiftuu kana mataa keessan qabeetti waliin isin dhawatana akka qilleensa bishingaa waliin dhawutti joonsiina laal tamam akkanatti ni firaa dhorkatanaman joonsiina yoo humna baafte kasee ol qabda humna kam baafte humna kamiin nama tumtee galchite manatti kamiin nama tumtee galchite mee adabadhu leenci si malee hin jiruuti adabatte abibti adabachuu baannaan namuu karaaf hin jiru atuma makka xarraq yoom kummaa'u hayettu kana meen ilaalla afaanii miti dubbiin afaanii miti abibti afaanii mi wal garsiifna joonsiina leenca tumtee mana galchite hariiftitti kabajaa fi godhi kabajaa diddaa kophee malee sin baasiin biyyaati jirtu abibti kophee malee adabatte kophee malee sin jee yaman keessaa sin baasin adabadhu namni mushtarraq afaaniin xarraqu mana kiyya ni beekta mana kiyyaa kisii anaa sirraa baasaa koottu dhalaan ammaala walii baati manattuu waliin dhayxu mana kee maal godhurraa mana kee dhufaan alattu wal agarraa bikka hundattu wal agar bikka walii ballamettu wal agar joonsiina hariifa wallaati afaan tolfadhu bata jaartii obboleessasi akka masaanuun laaltu xiqqishollee qaanfadhu namni qaanfata wahallee nyaatan malee oromoo wahalleen dubbatanii jette
ilmi namaa waan lafirraa naasawu maaliin ja'a maaliin dubbadha jeeti if yaadee mizaana irra kaayee dubbii dubbata jechuun mush akkanuma akka horofaa firraan dhoobu masaanuu ta'een taane jaartii obboleessa keetiiti arra silaa dalaydee yoo inni waan fade godheewu arra dalaydee silaa ilmaan san wajji gargaarta dhaabbattee ilmaan silaa wajji gargaarta mush mana maarreettee sa'a meeqa galteettee obboleettii jaarsa keetii irraa dubbachuurra masaanuu ta'een taane jaarsi keessa irratti hin fuune sanuu iftuu lafa keeysu lafa kaaye nama bira deddeemu dhabnaani iftuu lafaa fuute siimeetiin jirta akka tiyyaa sana barbaaddatan mana siin galchiniin siin jaariftitti afaan keeriirra lamarra kaaye taa'e adabadhu adabarra kaaye adaba dhabnaan ana adaba si barsiisa namni adaba si barsiisa hin jiru ana adaba si barsiisa si garafee laxiilaadhaan taatiin makkasitti akka hingaa qilleensi dheetti jettu san anummaa waliin sin dhayin namni faase re'ee mucha lamaan geenye jaan ifin faarsin akkanatti hariif faaruuf irraa dhiisi takka dhalan akka xiyyaa akkas nan goone joonsiina way eenyu tumtee galchiteme iftuma humnatti laallatte iftutti iftu miskintitti haadha ilmoo kakaftaatee jirtutti humna laallatte joonsiin asiin rabbarte hoottu gaaree nan rabbarire nan rabbarta xarraqqummaa afaaniif irraa dhiisi xarraqqummaa afaanii gartee namni humnaan nama garsiisa yoon immaarraa sin godhin yoon akkas sin godhin waan akkasii namni naasawu wal garsiisa malee afaanii miti dubbiin telefoona kayyani qabda na bilbili namni wal barbaadu wal arkata na barbaadatte na arkata qaceellotti faate qaceellotti akka mana haaraya walii baana naafiyaati iftuchi kaayota iftuchi kaay miskintitti jala deemtee maqaa belleessitu hogguta akka mana jirtu dhiira jala maarree maqaa namaan baasin maqaa namaan buusin namni dur jirti geelee jaartii oggeelee ifiidha jaarsa ifii namni manaas hin fidatu kabajaadha hoo dhufellee laaluffaa yoo dhufe malee namni kabajaadha jaarsa jaartiin dur duniyaa fi jaarsi sillee wallolanii wanti ijoo waan jiraati jaarsa jaartiin arra baay'ee kan ganfadhee hoo jidduu deemullee jidduma hafa malee abbaan fadhee jaarsa jaartii yoo addaan baasa jees yoo rabbiin tokkicha jee malee namni adda baasu hin jiru. Saniifuu duniyaatii fi jaarsa isii waliin fixuu fi maali kara biraa deemti amma duniyummaan sunuu maal jetti waliin hin fixin anammoo kara kiyyatti isa anama walii aaresan walii araarsu geelota lamee wajji nyaatanii wajji turan rakkoo balloo wajji nyaachaa turan namni laakiin gizee wallole adda ba'u miti ta dursan yaadatanii wajji jiraachuu anta akka duniyaa fi wantis walitti indiraa walitti wanni ati immoo an sumaan dubbachuu jira si ta dubbii meeqa laayixee dubbii meeqa haasoytu faaxee si biddaan deemu waliddir akka axaarii waree malee faayidaa dhabde bikka teessee akka qoonxar ibiddarraa qat juusanitti qatqaxii teefirraa dhiisi an siime adabaan teessu taa'e taa'uu baattaa akka mana haarayaa waliin baana naafi ati ammoo iftuu lafa kaaye na barbaaddannaan anna arkattalaan niin jira bilqiisaan lubbuu isiitiif ni jirti dhala akka kiyyaati bishaan tokkon dhugaan amma zeda wali ni bilbil akkanuma akka isin goggodhattuun na ajaa'ibsiseewu santal maaliif seete magaala bulchitaa ma eenyu fa bulchuu turte eenyu garaftee ol deebiste eenyu mana galchite mee eenyu mana galchitee dhageeji faaxeen eenyu tumtee mana galchite kam garaftee mana galchite iftuu miskintitti irratti hin bayin iftuu lafa kaayichitti walaa maqa belleessitaa walaa waa takkaa akkuma daawwattoonni sinjoo odoo har'a ilmaan adaadaa taatu achirratti ol hin dhaabdu ciyyoo xiqqoo uumaan beeni odoo sammuun tee nama si dalagu taate sammuu teetis hin dalayni ni horiidha malee ati horiidha
Horiin illee bikka ciisa adda beeka. Bikka ta'eef ciisa horiinu. Ati horiidha. Horiillee wanti gadi. Horiin sunu sirra jira. Namni kamitti obboleetti jaartii obboleessaa haf godha akkatti masaanuu ta'e hin taane gaazii jaarsirra fuudheetu gaazaa fi wanni hin deddeemu nama gubuuf lubbuu namaatiin gubaa qaanfata xiqqishollee akkasiin na tottoyxaan an siimeetiin jira faatee qaceello siimeetiin jira adabaddu bishaan nurraa dhugi kiniina tokko nurraa dhugii ciisuu baattaa nirkatta waan barbaaddu siimeetiin jira rarrallee borullee siitu afee akka keetiin haddoon sunis nadhichi waliin nama duru dhalaatee kan nama duru san walitti ati fi inni sirraa dabatee umma atiitu umma gattaa'u dide qoonxar sirraa hin kutaa dhaabbu sirraa hin mura akka bilqiisa intalti taati gara futurte intalti tajaarsa keessarra fuudhe intal bilqiisa adabaddu siime ani karaarra sin kaayin karaarraan jirtuuti karaarran jirtu karaarra sin kaayin afaan akka namatti hin daddaytu kanaan si qaceelcha takkaa namni si ibraane hin jiruuti anaas si ibraanee si galcha video kiyya kana dhageeffadhu rabbi dhalaa si godhe hoottu shaaraarra walii baana naafiyati wal garsiifna mana kiyya naako dhabeetiin narraa baasiin siin jee makiinaa narraa baasiiti mana keetiin dhufaan siin jee niin dhabe qaceelfadhu afaan qaceelfachuu didda siin qaceelcha akka namni nama qaceelchutti akkana qabeetiin lubbuu tana akkana qabeetiin tana eenyu rarraasuu turte eenyu rarraaftaan jeebar namni ati rarraaftu hin jiru iftuu kanadhee qisaa kanadhee atummaanuu sin dhayin odoo kanadhee jettu if hin dhaadin abibti namni if dhaadun tolle dhaadinsa firraa dhiise adabadhu nagaan biddeena kee oowwaa nyaadhu biddeena kee oowwaa nagaa nyaadhuuti jiraadhu nagaa sitti haa ta'u nama barbaaddatiin nama tuttuqin namni mooni jira laal lubbuu fiitiif nama sodaataatu ol bee akkanaanta maarreenta jaa namni kaan jechaanii garsiisa hujiin garsiisa hujii akka keetiitti xarraqqa afaaniin hin jiru namni xarraqqe atun xarraqqeen akkam godhate xarraqqummaa ofirraa dhiisi as bahi kadhalaatti dhalaa fi dhalaadha sittuun dubbattu iftuun hin sodaatin ta'iftuu anaa sii gaana naarki booddee na dhoysii booduman dhokatin xarraq jette adabadhuun siin jedhu arra barte ilmaan obboleessa keetii arra barte والله ربرت ilmaan obboleessa kiyya irratti rabshaan godhu amana dhuftee gaazaan irra rapheettu sun ilmaan obboleessa keetii san fixuu feetee duraanu siif hin ta'ini ilmaanummaan obboleessa keetii sunu ilmaan obboleessa kiyya arrammoo ilmaan obboleessa kiyya irratti rabshaan godhu shaaraan maliyaan qorroffe asbee dubbiin faaxee taasii deemtu miti ammallee isin dheeresseetiin jira daawwattoota bartoota assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.